Arafaa. Arafaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Warra baranaa kan bara hedduu, warra baranaa kan bara eger, warra baranaa ilaame, warra baranaa kan bara eger yeroo jennu kana barreen gaddaa yaadata alana jirra. Namni barreen gaddaa hin jiraanne alana baay'eetu jira. Kunoo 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 haasatti kana yeroo biraatti deebina. Mata duree kanan qaba. Kunoo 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 sii kana yeroo biraatti deebina har'a. Waa ibsachuu danda'u beektanii isin. Namni yeroo waa godhee yookaan waa ta'e ka'e waa ibsachuu dadhabe yakkamaa ta'a. Yeroo waa godhee ka'e immoo waa ibsachuu danda'e abbaa haqaa ta'a. Amma waa ibsachuu danda'u kun dandeettiidha beekadha. Namicha tokkotu gaaf tokko naannoo keenya keessatti hee gurbaa siraa oo innan ilaa faxarsiisaan naqaa jira soddaa. Qe'ee koo kana bareechi naa eegi jenna baroo dhagaa jedhee qe'ee eege. Utuu inni qe'ee eegaa jiruu waraabessi dhufe. Ibsachuu danda'a miti, nama waa ibsuu danda'u miti. Waraabessi dhufee sareen dutte. Sareen duttee jennaan ho saree dusaan kun dusaa waraabessaati duukaan fiiginiin jedhe. Isumatti beekee boromtumu. Yennaan abba qaalichi Aji Maamudi faxarsiisaadhaa boromtumu dhufanu sareen nyaatameera. Waraabessa nyaata eda isaan mana baanii jennaan. Yeroo kana yee gurbaa siraa jennaan. Meerree sareen koo jennaani maal sareen keessan gudii ta'e maal hin dute dute jennaan ani ilaa dutaan kun dutaa waraabessaatii bareedduun jiru ka'een duukaa gabba'e. Sareen gisee na argu akka waan naqee waraabessa duukaa wajjin fiiguu na arge duukaa ba'ee calaa jedhe. Yeroo dhaqe duutaa dhaqu niphi jedhe. Afaan isaa qabame. Qabame jennaanan maal sareen kun akkas ilaa maa duutuu dhabe jedhee naqee bira ga'e. Yeroo naqee fiigaa dhaqee bira ga'u garri duutuu irra hin jiru. Isin immoo gara duututti haajamtu. Sareen keessan immoo gara duutuu qabu. Maal itti gootan jedhee inni isee dhufee jedhe. Amma laa gabaabumatti silaa inni saree waraabessa nyaate jedhame. Agamanum. Isa argama. Amma nam ibsachuu danda'e of fole. Amma isaan tokko immoo zabana shaantuuti. Zabana shaantuu shammata waa bitachuu dhaqan. Waa bitachuu dhaqanii innuu isaan dhaqanu warri hin duute. Abbaan hin du'an. Haati hin du'an. Maal dabala? Giseen ji'a tokkoo fi wayii taa'ee achi dhufu kun hundi jalaa dhumeera namichi dhufaa jira biyyi immoo isa eegaa jira maatiin dhumeera ilmaan malee warri duuteetti haati du'aniiru abbaan inni waa bituuf dhaqe du'aniiru. Amma gaan nama itti waa himu barbaadan collee nama uffattu wayii. Itti banee naanii namichattiin tokko anatti hima jedhe. Akkamitti? Ani ittiin hima maaltu isin dhibe? Yoo namichi na heerifatee abbaa akka sana jaallatu haadha akka sana jaallatu dhabee yoo bishaan keessa buusee hoo jenna akka isaa bishaan maali ijaanuun ilaalu anatti itti hima. Mee akkamitti himtee uffattaa innaan calma jedhan natti dhiisaa innaan kunoo dhufee gaa bakka kanaa gaheera jedhanii kan gaditti bahee jedhan fiigaa dura bu'ee dhaqe. Dura bu'ee nagaaraan dhuftee abbaa salaamu alaikum shoo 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 gizee qaqqabattee ammoo shoo baay'ee gaarii duute innaan qe'ee nagaadhaa innaan nagaadhaa saree kee ilbuu kan jedhamu sanatu iyyuu bicuu du'ee miti jennaan maal ta'e sareen koo jennaan foon sangaa keetii hudhamee jedhe. Foon sangaa keetii hudhamee. Maal sangaan koo maal ta'e jennaan sadaqaa warra keetii kennamee. Eessaa ka'e? Sareerraa ka'e. Warri koo maal taate? Ababbaa keetiin torbee tokko ol jalaa hafanii jedhe. Ababbaan koo maal ta'ani? Jennaan immammaa keetiin guyyuma 4 qofitti wal jalaa hafanii jedhe innis. Amma namicha kana du'a barsiisaa sareerratti du'a barsiise sangaarratti du'a barsiise yeroo inni namatti dhufu naasuun walakkaatti galeera. Gizee tokkicha maatiin kee dhumeeratu jedhee hoo. Namichi kun mataan namaa yeroo kamiin gizee taqabbalu jechuudha mataan namaa hin dadhaba yeroo dadhabe namicha kuffisa. Si galeera dubbiin nama duraanuu duutiin jirti wanti akkasiis hin jirti mudatti jedhee of qopheessaa deeme akka zamana kanaa kana miidiyaan of qopheessaa namnis of qopheessaa deeme kanaa miti. Waa ibsachuu danda'u namni waa ibsachuu danda'e akka kana. Isaan tokko immoo mana murtii dhaqan. Hin dheerataatti mana murtii dhaqan. Mana murtiitti ragaa ba'uu dhaqan. Zaakir gizee Kamaal Idriisii waraanu. Kamaaltu Idriisii waraanee beeke. Sa'aatiin meeqa? Innaan sa'aatiin amma magriibaaf an fiigaara an sa'aatiin qabu jedhe. Sa'aatiin magriibaa fiiganu akkana akkana jedhee firdi beetiin. Gizee Kamaal Idriisii waraanu. Ati hammam tokko ati eessaa dhufaa jennaan xaafiin hammataa oolee. Esh Zaakir oo mitirii meeqa irraa fagaatte jennaan isa waraanu jennaan kottaa gudiin dhufeeraa jedhe. Maddaan nyaautuu siitii lafa safartamoo baqa baqatta'e. Koo xafeen namicha waraanamu nan arga. Isa waraanu nan arga fiigichan fiigamuwan. Baqan baqadhamoo mee rabbi sitti agarsiisu utuu siitii dhaabattee lafa safartaati maddaanya suma qofa amma si ka'ee moo naannoon biras akkanumatti jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboro jala bultiin hin jiru. Seera afaan Oromoo keessatti waan barame jedha qaayidaan namni nama keenya waan barame qofa jedha. Isa barame sana eenyuun nu barreesse? Afaan Oromootiin warra baranaa ka bara hedduu ka bara eeger tokko. Obboro jedhama fakkeenyaaf obboroo ayyaanaa, obboroo mootummaa, obboroo akkanaa, obboroo akkanaati. Baga geessan jala bultii wanti jedhamu sunu afaan Oromoo keessatti isa barreeffame qofa jenna malee isa barreeffame qofitti jedha walla qaayidaan see. Inni hin barreeffamin jira. Inni hin barreeffamin keessaa obboroon hin barreeffamne afaan Oromoo keessatti obboro. Obboromoo ayyaanaa jira obboro Iidii. Warri harama jirtan warri hadhaa galgala kana dhuftanii Muzdalifa bultan. Abboo Muzdalifaa bareeduu rabbi isiniif haa godhu. Zuma ardal arafaa maalan beekee wasafaa hoomocha bahri lafaa urjii samaa irraati yeroo alkaayinaati. Bar waan nama ajabu ijji ilaaleen dhaqqabu halkanii guyyaan qabu mul'ata fuulleetti yeroo alkaayinaati. Egaa bakkee minaa bakkee eessaatii ka'ee dhufee namni uummanni la waziiran qabu hajjii kana warri haasa'atu nu qofa hajjii kana. Warri haasa'atu jechuun maal beektaa? Keenya waa'een keenya bar hajjiin kun hajjumti jedhamu kun waan haasa'amu hin qabu waan sirrii. Dhaynee gallee ammanuma bar. Innammaa kun. Innammaa kun. Jarana kana dhageessanittus dhaynee galle hammuma kana. Hajjiin akaakayyuu gaara keenya ka'an gommaa. Gaara keenya ka'anii miti waan haasa'anu qaba. Bakka kaa'ame qaba. Karaa keessa deemame qaba. Ba'aa qaba. Amma dhufanii awurooppilaanitti ol ba'anii hin deemamu. Yaa jarana nu hadhaa hajjii qudhayneetuma galle. Ish hajjiin inni nu haasofnu isa kam egaa? Hajjii kam? Hajii abaluu jedhamuudhaaf ulaagaan guuttannaa hadha. Hajiin gaafa sana bar waggaa guutuu manni karaa deeme hajii jedhamee bar. Waggaa dhaqetti gala. Gaara keenya gaafa gaara keenyaa ka'u jechuudha. Mee hammam tokko karaa guyyaa meeqa bulee magaalaa Finfinnee kana dhaqqabu. Magaalaa kana dhaqqabuudhaaf ispaaltiin hin jiru, maaloon hin jiru, akka gaafa sanaa sana karaan hin jiru, waa hunda amma deemuudhaaf karaa jira. Karaan jiraachuudhaaf immoo makiinaa jira. Makiinaan jiraachuudhaaf immoo galaa jira. Galaanis immoo akka barbaade farankaa kiisiidhaa qabaannaan namni akka barbaade bitataa deema. Gaafa sana bitachuudhaaf kun argama. Tokkoffaa nyaanni hin gurgurama. Elaa shawaan gaafa sana nyaatan gurgurtu. Biddeenan gurgurtu nawuriidha. Gurgurtu shawaan. Bilchaataan gurgurtu shawaan. Gizee dhufanii keessa galanii bilchaataa nama nyaata. Fakkeenyaaf kunoo ejersii. Joorgisii jedhee jedhee moggaafate piyaassaan 00 ejersa beeke naannoon keenya. Ejersa bar. Galee safara gadaa jedhama. Gadaamii miti gadaadha safarichi. Gadaa safar jennaan gadaam safar jedhaniitti dabalatan xaaliyaan safarii. Kanaaf akka kana. Ejersa kanatti haasaatu dhaqee isa kana dha'u malee namaan dabarfatu bar. Haasa hajji haasa'uudha kaane gadaa safaruun haasa'uun dirqama ta'a bar. Maaliif jennaan karaa jedhi keessa deemanii haasa'uu qabna ka. Akkana hoo. Amma galaa gadaan safariin kuni uummanni gaafa durii dhageessee haasa'uu dandeessa. Dhakaa araaraatti gabbuutee haasa'uu dandeessa. Laga qamalee wucci guddaa ministeerii laga qamaleeti. Bakkichi laga qamalee jedhama. Itti haasa'uu dandeessa. Gandii tufaa munaa kana jechuun galarraa gadeenu akkanumatti beekta. Horrofa boombii kun habbayyiin kun hundi isaasuyyuu maqaa fi akkaa qaba. Jabbiin wantoota dhaabatanii bar jabbii ilaaluun hafee kaa maaloo kana kan hafee kaa jedhanii warri gaafa sana wantana jedhe kana. Ammoo gadaa safarii kana namni nyaata bilchaataa hin gurgurtu Oromoon dur. Biddeenni bilchaataan gabaatti ba'ee hin gurguramu. Biddeenni eega bilchaatee kan dhiiraati jetti. Eega bilchaatee kan nama beela'eeti jetti Oromoon akkana. Aannan gabaa baasu warra nu barsiisu malee aannan gabaan baafnu. Waan loonii gabaan baafnu. Buphaa hanqaaquu gabaa baafnee hin gurgurannu. Namaan nyaachifna namaan afeer. Kenna waaqaati jenneeti nama nyaachifna ture. Hin beeknu nus akkana. Egaa bakkuma barree barreen jedhe, akkuma nama ajjeesuu barreetti, akkuma baalagummaa barreetti, akkuma hanna barreetti, wanni hundi hin baramaa bara. Hin dhaallee bara. Waan hin hammaanne bara. Moodela godhannee bara. Bareedummaan akkana jennaa bara, akkuma afaan Amaaraa haasa'uudhaa cinqamaa baay'ee uummanni. Bara uummanni afaan Amaaraa cinqamuudha haasa'uudhaa waan hin taane hin qabu bara. Jarri keenya immoo afaan Amaaraan beekanu gaafa ajjeera kan. Hin beekanu. Afaan Amaaraan beekanu. Si galeera dubbiin. Afaan akkanaan beekanu. Jinniin beekanu. Egaa dhufanii asiin ba'aniitiyyee Wallo dhaqu. Karaa jamaa nugusiin ba'ama. Karaa keessa ba'ama. Wallo dhaqanii dawweedhaan ba'anii dawweedhaa kaanii Woqoroo dhaqanii ziyaaraa godhaniiti Woqoroo Tigraayin akka amma Itoophiyaan immoo jala irra tiksa. Miilaan isayyuu. Miilaan walitti hodhaa deemnee bar biyya kana. Nuti irra tiksee bar. Itoophiyaa baanan kanaa nuti irra tiksee bar. Jarri Itoophiyaa hin diigu bar nu walitti hodhaa teenya. Egaa hajji keenyatti deebina. Karaa kana hunda keessa baaneeti. Ati deemtee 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 sila haasaa dhooftu malee dabarfattu naan jechuu keessan hin.